Wain Oromo Yodubatan Midan Oromo Ragai Yodubatan Wandumi Garumi Dakana Hunda Dandaani Dalota Harati Lubusani Kenudani Sirna Turiye Sirna Haramu Dandaani Afani Oromos Akka Asgahu Senan Oromos Akka Bade In Awalamen Abamne Gochudav Warra lubbuu isaanii kennan isaanii warra bara baraan jiraatu warri akka Abubakar Muusaa guyyaa qubee kanaan waa katabuun dhowwaa ture halkan ijoollee walitti qabee ammayya amuumaa ajjeese abbaan addeessaa aduudha addooyyee toluu odeese baa bakkaafaaf bakakkoof bofu boraatii bofaa barbaadu bareeda birraa barana badduu si badeen si barbaada caa Caalaa caamaatii mucaa caamaa sana kan utuu mucu caanne cehee cuncuna coree miichee cuunfee micciiree cogorsa caffee caamaa isin cufti callisaa dhagasaa jechaa ijoollee barsiisaa ture Abubakar Muusaa leenca ituu humbannaa ajjeessanii waraabessi nyaate dargiitu ajjeessa Abubakar Muusaa Sheekh Bakrii Sabaloo warra ijaajjee ilmaan haraamuutiin mormee qubee isin har'a jettan kan qubee isin akka har'a qoosaatti barattan kan nuyi halkan dukkana keessa dhokannee baran akka inni ifatti ba'uu fi warra akka Abubakar Muusaa fa'itu warra akka Sheekh Bakrii Sabaloo fa'itu lubbuu isaanii kenna.